Tole, hordoftoota koo, har'amee waan tokkoon isiniif sirreessa. Yaadan jijjiiruu qabu yoo jiraate jedheeni yaada keessa wajjin waa mattaree isin agarsiise, filannoo keessan yoo danteelii isa sana naan jettanii turtanii, ijoolleen baay'een keessanii, ijoolleen birrillee ergitan jirtu, garuu danteelii sana baay'ee nutti hin ulfaata, yeroo nurkaa fudhata, na dhibes jedhanii, warrumti yaa durumaan hin hojjanna jedhanii ilaallaan hin hojjanna naan jedhanii turanii. So ammas nama biraa nan gaafadha. Warri hin ergine turaati. Warri ergitaniif immoo itti gaafatamummaa fudhadhee ergan tole nan danda'ama jedhan jedhee isin harkaa fuudhee dirqaman baa waan ta'eef, yoo didame ofii koollee nama kadhadhee raawwadha, hojjedhee malee homaa gochuu hin danda'u. Warran qarshii harkaa amma ammaa kanatti ergitanii jirtanii. Isuma sanan isin hojjechiisaa, ijoollee biraas ijoolleen beeku wajjini. Garuu warri kaan filannoo yoo barbaaddan kana isinii fidee haala kanaan isinii hojjechiisuu isa jedhu barbaade. Yoo haala kanaan barbaadan baay'ee salphaadha kuni. Kirri baay'ee asif fixu. Kanaaf kun nuuf haa ta'us yoo jettanii baay'ee bareedduudhuma, garuu masoo birraa laalaa jechuu barbaaden isiniif eeyu jedhee. In bareeda, garuu dhugaa jechuudhaaf adiidhaan hojjetamnaan, kirrii adiidhaan hojjetamnaan baay'ee bareeda. Kunoo akkuma argitan ittiin xumuraa qo'aa ishii xiqqoo ishiis. Kuni kan kooti, masoobiin argitaniittu. Kunis nama simata. Waan isin miidhu hin qaba jedhee yaadu, zarzarri waan jedheedhafi malee amma hunda masoobii hin mul'ata jechuudha diizaayiniin isaa malee waan biraa homaa rakkoo hin qabu. Metirii isaatti hin hojjetamne, filannoo haa filatanii jedheen harkaa fuudhe waan ta'eef, yoo mee kuni nuu ta'a jettani kana isa sana isin bukkee fidu, si'a tokko nan fida isas baay'ee waliin. Kunis baay'ee bareedudha, garuu suni kirrii fudhataa bareeddudhuma. Kunillee mirxiidha, garuu kirrii adiidhaan baay'ee bareeddudha, dhugaan isiniin jedha. Haa ta'u, amma bicaa ta'e asirraa nan mararu ana, garuu akkanatti hin bareeda. Zarzarriidha, wanti biraa homaa rakkina hin qabu. Diizaayinii kanaan haa ta'u yoo jettani yaada naa barreessitu. Yookaan immoo jechuudha filannoo isinii kennuufini, yookaan warri hergitan, qarshii warri hergitan anatu xumura jechuudha, maa gochuu hin danda'u. Amma hin danda'u, amma namni beeku tokko tokko of gargaarsiise isa gurguddaa anatu hojjeta jechuudha. Jechuun namaan tole jedhanii ka'anii erga birriin hergame hin jechuun hin danda'amu waan ta'eef. Dura immoo ofii koo bichaa tilmaamee tole hin jenneeyyuu eeyyee hin dhoofnaa. Akkuma sagalee viidiyoo wayii hojjedhe, gaafan gabaa dhaqee danteelii isaanii viidiyoo godhe, mucayyoo ishiin tokko dubbatteerti. Arginaan hin dhoofnaa jetteetti waan ta'eef, diizaayinii mana koo dhufanii ilaalanii galanii, garuu amma tokkotti hin tolle. Bargit hojiidha. Isaan kan baran seetanii isuma dura kunnu gabaa kaa'anii hojjetan qofa dafanii dafanii zarzar godhanii waan hojjetaniif isa baranii kana yeroo nutti fudhata, amma sana baay'ee dhoofnee gabaatti gurguranna jedhusi. Haala isaaniirra akkanan arge. Ani garuu karaa biraatiin namni dantalii dha'u guute isaan bichaa miti, silan dura isaanitti dubbadheef maleedha. Yoo kanaan nuuf haa ta'u jedhan, okay, isaanumatu isiniidha. Yoo immoo lakki, isuma duraan nuun jettee sila jetteef sitti dubbannee sila jetteef hajanye waan jettan yoo ta'e, dirqama koo warra hergame, warra amma hergee isaanii nan xumura. Isa kan garuu yoo isa kana nu biti gatiidhuma birriidhumaan haalumaa jettan alaa isinii bita malee, bakka kanuma jechuudha. Lafaa ka'ee ishi isiniin hin jenneyyuu heeyyeen dhoofna waan isaan jedhaniifani. Iddoo isaattis kosmiin isiniin jedhaa, dhiifama. Tole jechuun waan hundumaa caala. Isaan irraan sagalee fudhadhe, argitaniitu viidiyoo isaanii. Isaan irraa heeyyee ilaallan hin dhoofna kan feene isaan waan jedhaniifan nan barsiisaa hin dha'u isiniin jedhe. Amma isa gabaatirra filatanii yoo zimmi jedhanii diizaayiniitti dhiphatanii waan ta'edhaanii gabaatti gurguru waan ta'eef. Kanaaf ani kanin jechuu barbaade dubbiidhuma isan tole jedheef isan isin harkaa fuudhee fi dhiifama warran harkaa fuudhe, garuu dirqama koo isuma sanan isinii ba'a. Yoo garuu isa kanas nu dhoofsisi bareedudha jettan, kun akkuma argitan kana fakkaata. Masoobinis kanumaadha. Warri isinii bituuf nuu biti jettan isuma kanaadha. Garuu baay'ee namatti tola asirra diizaayiniinsa. Kunis jechuudha. Ilaa yoo itti nuu biti jettan baay'ee namatti tola dhugaa. Kunilleen garuu masoobichatu mul'ata jechuudha. Wanti biraa homtuu hin jiru. Akkuma argitanidha jechuudha. Kunoo. Alaalatti immoo kana asitti immoo ammas kuni baay'ee isaan dhibee, baay'ee nu ulfaata, garuu hojiinsaa kunis nu dhibee jedhanii turanii. Akkuma isinitti mee dura hin dhufna jedhaniiru isiniin jedhe, kunillee nu dhibee jedhanii. Bargiix hojiisaa numa nama dhiba. Nu dhibee kanaan yoo hojjechuu barbaaddan kirrii isaan geeddarra kanaan yoo barbaadanii ani lasa kanaanii jechuudha. Kana bakka soofaa isa kana natudha hin beektu. Isa kana yoo dhaachuu kun diizaayiniin isaa isa duriiti. Kirriidhaaf jecha yoo nama simate malee diizaayiniin kan duraaniti. Yookiin immoo ilaa kunillee jira jechuudha. Kanaanis dha'uu dandeenya jedhani. Kana siniif haa ta'u moo awu kana. Kanan filadhu diizaayinii isaa kanuma haa ta'u jechuudha. Kuni kirrii sanaan kuni jechuudha. Soofadha. Ala akkanatti ilaalame. Soofadha osin simate bakka isa kana isa sana siniif haadhaan jechuudha. Bakka isa kana isa kana siniif haadhaan jedhee yaada. Yoo filattan eeyyee yoo jettanii, warri isa kana eenyufan mircaa kennaa? Warra osoo birriin ergin sin galmeessee ture, nu hojjetta kana naan jettanii. Kanan isiniin jedha. Kana isiniif ibsuun barbaade. Hin beeknu, baqa hin danda'amu, inni ulfaataa, yeroo fudhataa, kirrii fudhataa haa jedhan. Akkuma isinitti hime, wanti nan dha'e hundumtuu garuu kirrii fudhata. Kan shiinii sana tokko dhoofteetti, besmaam, kirrii fudhata naan jette. Gabaa dhaqee ilaalee tokko dhooftee raawwatteetti. Kirrii baay'ee fudhataa, itti hidhuudhaaf yeroo baay'ee fudhataa, amma sana isa gabaa afurii shan naannaa jetteetti. So kirrii fudhata isiniin jedheera, baay'ee yeroo natti fudhataana. Tokkoo miti kuniif hin argitu sinuu. Kana shan nan baasa amman kana dha'utti jechuudha. So gaa warri akkas namaadhaan akkasitti. Kanaafuu yoo kanuma kanaan nuuf haa hojjetamu, haala bifa diizaayinii biraatiinis jettanii isiniifan dhoofsisaa. Kan masoobis akkuma isiniin jedhe kanaadha. Yoo dhoofsisachuu sobattan, yoo barbaadan gabaadha isoo bitattan isa kanaadha. Yaa inni tokko isa kanaa ture. Isa kanaadha inni kan kootiiti. Isa kana jechuudha. Kan koo kanaadha innaa dhaamu jedhame. Yaa yeroo fixaa, kirrii baay'ee tokko fixa nan beekaa. Fakkeenya suni kirrii lamaan yoo xumuramte, kun sadii fi walakkaa waliin xumurama. Kirrii kana jechuudha. Na xinnoon nama simatan naa halaala laaltanii malee waan biraa waan qabu, sunis garuu baay'ee bareedduudha. Kunis baay'ee bareedduudha. Natti toleera, garuu kirrii hadiidhaan dhooftu bakka baay'ee tokko nama simata. Inni akkasii yaada qabdan naa barreessaan isiniin jedha.